Hima. Eeyyani ana bira yoo geechee anaaf lubbuuti jette. Messengerii sodhatte immoo saniinis lubbuuti jette. Telegramii sodhatte hundumaanii sodhatte lubbuuti jette. Isin warrumti dhiiraa kun yeroo akkam shamara takka qabatanii teessanne shamara takka gisee fardatti ciftee osoo natti agarsiisu lakkii natti agarsiisu jedhu lakki lakki kan nama biraati lakki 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 jettee kan adaadaati kan eessumaati kan maaliiti maali kan eessumaaf adaadaati natti agarsiistu irratti sagalee na dhageessistu maal rakkoo qaba? Sagalee sana dhageessisiisi yookiin sagalee sana ergee yookiin sagalee sana ergeessisiisi yookiin suura sana kanneen sadeen keessaa tokko. Siifooyyee, nuti akkana jennee walitti dhufne. Anis akka Ati akkana waa shakkitaa, akkana jennee walitti hin dhufne. Maal taate lubbuu tiyya? Ansi malee nam biroo hin qabu. Hello. Hello? Hello. Jirtaa? Jirra, jirtu. Akkami lubbuu? Jira, galata isaa. Qoy, mee kana siin jirrani. Qoy, suuraa naannoo keessaa, suuraa messengerii keessaa si ergame sani. Maaliif akkasitti dafteeti yeroo messengeriidhaan natti agarsiistu san suuraa fi sagalee si ergame, bilbila si ergame sani maali daftee na jala wal dabarsite? Mee isuma tokko isaatti maaliif suuraa san naa ergennaan jette? Suuraa maaliif baanta lubbuu tiyya? Suuraa messengeriidha, yeroo ati screenii bilbila keetii ilaaltu suuraa messengerii kee keessatti argee, messengerii kee keessan jechuudha. Argee daftee ollaa naa baaste. Sagaleen illee hin jira. Bilbila illee sitti bilbilanii ni jiru. Bilbiltee jirti, suuraanis kan shamarraniiti. Suura sun kan maaliitiin kan sii ergame sun maaliif na dhoksita? Suuraa san ergi. Sagalee isa illee naa ergi, suuraa isa illee naa ergi. Suuraa maaliif baanta lubbuu tiyyaan? Suuraa waan jedhamu suuraa harkeen beeku ammaan tanaati. Sheeyxanaatu si dhahe, maal taate? Ani suuraan agarree lubbuu tiyya. Suurummaan ati haasoftu maal irra? Ana gaa'u seeraan na gaafachuu hin jirtu, maal taate? Hin agarre, osoo messengerii keetitti screenii kee ilaalu daftee na jala hin dabarsine, maaliif bakka san naa bani siin jennaan diddeen irratti cufte. Maal sababii isaa maal? Sababni tokkollee hin jiru. Suuraan biroo takkallee hin jirtu. Anas ka biraatis nama biraatis hin jala janta. Anas hin jala janta jechuudha moo maal dhani qoyi? Eeree lubbuu tiyya, akkanaa miti, akkanatti yaadini. Nama biroo kan hin janajjanu hin qabu. Ani si malee namni hin qabus takkaas hin jiru. Ati shakkii akkana gaa sheeyxanni nama shakkii sheeyxanaa tana dhiisi. Ani si malee namaan janaajjanu hin qabu. Suuraa ka jettu immoo suuraa namni garagaraa gaa namoonni biroolleen naaf erguu ni danda'ani, anillee san fudhadhee gartee isaaniifis erguu ni danda'a. Sanirraa kana fe'an nama biroo qabaadhee kaniin siin addatti lubbuu tiyya erguuf hin jiru. Maal haasoftarraan tan immoo waata durii miti. Yoo dhugaa jireenya waliin deemnaa, waliin guddannaa, waliin jireenya keenya gaggeessan jette, suuraa sanii fi sagalee sana naa ergi. Sanii mati jettu immoo waliif teenya malee hin dhiisu ani suuraa sana jechuudha. Akka waan hin beekne wayititti eeyyan na gowwoomsuu barbaadde miti garuu jechuudha. Ani immoo siin gowwoomu ishee. Siifoo tiyya maal taate? Siifoo tiyya maal taate? Amma sheeyxanaatu akkana si godha. Har'aan ta jijjiiramtee dhufte immoo. Sheexanni maalirraa gootan? Sheexanni wayita narra hin jirtu ana. Maaltu akkana si godha ree? Suurti wayiitu. Garuu suuraa san maal dhositare? Ishee suuraa san maal dhositare? Sagalee san illee naa ergi, suuraa san illee naa ergi. Suurti wayiitu hin jirtu. Suuraa maaliif si erga? Suuraa kan hin si ergu suuraa jechuun ijoollee firaa tanatti ergan yoo taate malee saniin addatti taniin suurriin si ergu na bira hin jiru. Siifoo tiyya maal taate har'aan tana? Maal lubbiyyee? Suuraa messengeriidha si ergame shamarran, suuraa sunillee suuraa sadii aynata sadiitti si ergame. Sadi malee sagaleenis hin jira. Ati garuu daftee screenii kee daftee bilbila screenii kee irratti natti agarsiisaa jirtu, osoo messengerii natti agarsiisaa jirtu cufte jechuudha. Sababbii isaa naaf himi. Maaliif irratti cufte? Ishi sagalee illee ergi, suuraa illee ergi. Eeres Kan adaadaa kan maaliif kan obboleessaaf hin jiru waan akkasii. Eera siif warraan tana waanuma biroo harkaa si qaba sitti fakkaachaa jirti malee ani suura biroo kaniin siin dhoysu yookaan siin addatti waan biroo qabaadhee si dhoysu hin jiru. Ani taniin qabu suma lubbuu tiyya, maal taate hoo? Akkasii ani la ani beekee dura durumaa yoo laa waan ani dubbadhu jedheetuma ushile malee sababa ati profileii irra na godhachuu diddeef illee sababa kanaaf akka ta'e nan beeka jechuudha. Maali kan biraa ka'uu kan qabaatu ta'e ana sa'aatii ammaan irraa na cufuu dandeessa ishee, waan akkasii hin hojjetu. Dafiitii yoo argite suuraa san ergi, yoo hin ergi sagalee fi suuricha san ergi, yoo sagalee yookiin immoo screeniidhaan messengerii keetiin naa dawwaliiti screenii bilbila keetii, messengerii bilbila keetii hunda isaa na laalchisi. Siifoo maal taate har'a maal haasa'u jirta? Ati maal haasa'u jirta? Wanti ati haasa'u kunu naa galaa hin jiru. Suurri nan si ergu tami? Suurri biroo na bira hin jiru lubbuu tiyyaa, suura kee yoo ta'e malee. Kasan irraa nafe immoo suuraa ijoolleen firaa naaf ergite yoo taate malee waan biroo biraa hin qabu ani. Maaluma taate har'aan tana akkam taatee dhufte ati? Akkas hin jedhin. Osuma ijilli kiyyaan argu daftee na jalaa cuttee amma immoo suura wayiitu na bira hin jiru. Kana sanii jettaa maal jechuudha? Amma dogoggora hamaa keessa jirta ati. Siifoo tiyya dogoggora hoona ati maal taate onni ati suuta ji su, su, wanni naa milkaa'u wanni hin daba dalagu jiru hin jiru an siifoo tiyya si malee hin qabu. Suuta jiitii tasgabbaa'ina hojjaa se har'aan tana akka maletti dhuftee ati maata durii miti uy. Amma suurriin ani addatti qabadhee nama biroo qabadhee siifoyyee dhageeffadhu gaa siifoyyee dhageeffadhu. Bakka akkanaa kanatti iddoo namaaf hin kennan dhugaa sitti himaa jechuudha. Iddoo akkasii kanatti Siifoo na dhageeffadhu gaa. Suurri ati haasoytu tokkolleen na bira hin jiru na amani. Ani numaaf kanuma duraaniiti. Arra immoo atiitu siifoo biroo taatee natti dhufte. Waanuma ati haasoytu kanaa'uu na naasisee jira. Maali wanni akkana? Ani suurri osoo na bira jiraate. Hay maaliin godhaa'uu ammumaan tanaan si erga suu. Maaliif jettee cifte osoo natti agarsiisu lakkii natti agarsiisu jedhu lakki lakki kan nama biraati lakki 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 jettee kan adaadaati kan eessumaati kan maaliiti maali kan eessumaa fi adaadaa yoo ta'e natti agarsiistu ture sagalee na dhageessistu maal rakkoo qaba sagalee sana dhageessisiisi yookiin sagalee sana naa ergee yookiin sagalee sana dhageessisiisi yookiin suura sana kanneen sadeen keessaa tokko. Sii fooyyee nuti akkana jennee walitti dhufne. Ati akkana waa shakkita akkana jennee walitti hin dhufne maal taate lubbuu tiyya. An si malee nam biroo hin qabu. Jireenya si shakkisiisa ta'a kam si shakkine kan si shakkine akkamitti si jaalladha. Bareedaadha nama shakkuun gaariidha garuu waan kun na bira hin jiru suufoo tiyya na amanii lubbuu tiyya maal taate hoo suutuma naa qabbanaamee. Maaliif natti agarsiisii jennaan diddire. Maaliif osoo lakki Mee maaliin si garsiisa waan jira. Cuftee waan naatti deebiste. Iskiriin natti agarsiisaa jirtu daftee cuftee. Ani namni yeroo Siifooyyee na dhageeffadhu. Siifoo na dhageeffadhu. Ani namni yeroo miira keessa seenu jechuun hedduu wajji haasa'uun beeku waan balleessa jeetiin dafee sirratti cufe waan birootiifi miti. Kana akkasitti akka naa hubattuun fedha. Ka kanarraa hafe immoo waan biroo kaniin dhoysatti qabaadhee siifoo tiyyarraa immoo siin dheeysu tokkolleen hin jiru. Kana naa amani. Akkas dawwalii ishii dawwalii natti agarsiisi yoo inni misijarii san keessa kan hin jiru kan namaati illee miti yookiin immoo sagaleen sun eeyyeen. Saati maal taate? Maal taate? Maaliin bilbilee Sagalee san na agarsiisi na agarsiisi bakka. Ati maal taatee maali kaniin ani bilbilee sitti agarsiisu waan na bira hin jirre eeysaan sii fida sii foyyee maal taate hoo? Arge kaa arge osuma ija kiyya argu iskiriinii kee irratti odoon argu misiijarii sii erganii raawwatanii jechuudha. Amma ati kanuma biroo si qabatee jira sii fooyyee dhageeffadhu. Arginaan ana ol dabarsite daftee. Maaliin sii fooyyee maal taate sitti wal fakkaachaa jira? Ati imma numaafuma waliin haasa'aa jirta. Ati isuma duraan siifoo mootii jetta dhugaa santu na wajji haasa'aa jira. Ishuma duraa san ishuma duraa san kaa ishuma duraa san. Duuba akkam taate sii fooyyee? Hojuma keessan dhiiratii bar. Hojii dhiiraatii amma. Tana dhiiraa jala jentan. Tana immoo misiijarii biraatiin jala jentan. Mee akkamitti si wajjin haasa'an maan tana? Hojii teenyaa miina dhageeffadhu teetuma qofa akkuma si fakkaatetti akkam na wajji haasa'uu barbaaddati. Mataa na dhukkubsaa jirtaa baransi. Mataa sin dhukkubsine sii fooyyee ani si malee hin qabu. Ani isa waliin deemuu hin dandeenye. Akkamitti waliin deemuu hin dandeenye? Nu akkam jennee waliin Hanga suuraa sunii fi sagalee suuraa maalii haasofta? Akkami si fooyyee na dhageeffadhu yeroo tokko akkami walitti dhufne naa fi ati suurri ati haasoftu suura maali? Kama misiijarii keessaa osoo nu haasofnu narratti cufte san hin beekta. Si fooyyee akkanaa miti dubbiin. Ani wanti sirratti cufeef amma ati miira keessa seentee yeroo dhuftee na wajjin akkasitti iyyitu akka biroo keessa wal si afaan dhufeeti wal dhabna jechuufin cufadhe malee waan biroo if keessaa qabaadhee mee kan akkasitti naa hubadhu numaaf suma duraan beeytu maal taate si fooyyee. Hanga fe'es miira keessa jiraadhu kootutti dhaggeeffadhu sagaleen kun kan nama ijoollee shamarran janajjanuuti miti jettee maaf natti bantee agarsiisa. Indee maal jechuudha keessa odoo sagaleen kun akkasitti yeroo irratti cufatte. Si fooyyee maaliin si agarsiisa waan hin jirreen si garsiisa ati eessaa naa fidii jetta har'a maal taate immoo? Hayi. Eessaa naaf iddaa miti misiijarii kee keessa jira. Misiijarii keetiin naa dawaliiti. Misijericha keetiin na dawwaliiti iskiriinii bilbila keetii baniiti natti agarsiisi misijerii kee. Miseenjerii kiyya banee sitti agarsiisus wanti keessa harkattu hin jiru. Iddoo maqaayyuu qabadhee jira laa sitti ni argisiisa maqaayyuu qabadhee yaa. Maqaa maalii haasoo tasa maqaa maalii ati miseenjerri kiyya kanuma na bira jiru kana moo ka biroo jira maal taate hoo? Ajaa'iba qabda ajaa'iba qabdu warri dhiiraa. Ajaa'iba warri dhiiraa laalammaa siifooyyee numaaf wajjin haasa'u jirta. Takka immoo dhiiba jira jenna takka telegiraamii jira jenna walitti harkanii sira wannaa. Nuufa. Horsiisuu barbaadamoo maali? Maal taate lubbuutii suuta jeeqa maaltu sitti maaluma maal akkamta maal agarte akkamitti haasa'u jirta isaa? Lubbuu isheen lubbuu jechaa jirta. Akkam? Lubbuu jettaa. Eenyuun lubbuu jasuufooti yaansi malee eenyuun qaba? Ansi malee eenyuun qabaa? Eenyuun lubbuu ja'a? Maaf akkana jettan moo? Sagalee fi suuraa san dafii natti agarsiisi. Aniif si abadan hanga suura sunii fi sagalee sun dhufutti ani si waliin hin haasa'u. Suur ati miseenjarri kiyya isuma harka jiru harka kiyya jiru kanaa miti siifooyyee maal taate hoo? Kana keessa maaltu jira? Eessaan sii fide waan hin jirren sii fidaan? Maaluma? Maal hin jirre? Akkamitti namni bilbila maratu cufa? An kana dhibee Natti agarsiisu sun sin jedhu lakkittee narratti gachuufte bilbila jechuudha. Mee namni abbuma fe'eyyuu osoo ta'eyyuu erga nama tokko jaalattee jiraatte nama san erga inni lakki wanti kun maal jettee dirqama kee itti agarsiisuun ati shakkii qabaannan iyyuu daftee anas waan akkanatti na shakkisiise waan ati daftee narratti cufte sanirraa daftee bilbilachi san narratti cuftee iskiriinii kee akka ilaalle na goosiste sanii fi akkanatti ol na gube malee obbo ati natti agarsiiftee jechuun. Siifooyyee siif hin galu amma wanti naasoo kun ammallee miira keessa jirta tasgabbaa isiin jechaan jira. Ani waan siin jechaa jiru namni miira keessa seenee yeroo natti dhufu ammoo waan balleessa afaan dhufuus jechuudha. Sanirraa hin sirraa cufe malee waan biroo of keessaa qabaadhee siifoon alatti onnee tiyya tana keessa namni jiru hin jiru. Kanaan ala waan biroo kaniin of keessaa qabu kaati kan shakkitee akkanatti oowwitee akka na wajji haasoftu hin qabu maaliin siin jaaree waan biroo waan hin qabne isaan sii fidaan. Ati akkamitti haasofta maal agartee? Sitti hima. Eeyyani ana bira hoo geechee anaa lubbuuti jette. Misiijarii soodhatte immoo saniinis lubbuuti jette. Telegiraamii soodhatte hundumaanii soodhatte lubbuu lubbuuti jette. Isin warrumti dhiiraa kuni yeroo akkam shamara takka qabatanii teessan shamara takka gizee kam qabatanii teessan maalidha nama shan. Bareeda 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 laal siifooyyee dhageeffadhu. Ati dilli na wajji haasoytu. Ani siifoo yeroo akkana na wajji haasoytu ammaan tana ammoo si amanuu diidutti hin jira. Amma fakkeenyaaf nu dilli wajji haasonye san karoorri fuula duraa waa meeqa ka waliin jenne sanii amma haaluma salphaa ta'e kanaan lafatti laayitee kara biroo deemuu barbaadde moo maali haasaa akka akkanaa kana eessaa qabattee irra an eessaa hin fide hin finnee siif hojjechiin jechaa jiru. Hojii keetis ana deemsisiisa bara. Hojii kiyyattu keetitu ana deemsisiisa. Ati maalidhaa fi. Ani maaliin balleesse duubaayye? Maaliif laale lakki waan akkanaati erga ijoollee suba keetii adaada keetii taate laale kunoo hin jettu maaliif laale kunoo kunoo kana yaada ijoolleen biyyaa naa ergitu osoo jette akkamitti sii amana seetan hin nafrodhu. Waan gaarii waan gaarii. Kan biyyaatii fi kan kaawwanii hin beeksisa jechuudha maaliif sagaleedhaan natti hin dhaga'amu waan ta'eef. Siif hojii na dhageeffadhu. Eegattee bilbila san daftee irratti cuftee argee nama maalidha siin jennaa. Baay'ee gaarii. Laa siif hojii mee akkamitti si hojjaasa? Osoo telegiraamii kee fudhadhe osoo iimoo kee fudhadhe kanaa lamaa saditu argamaa jechuudha. Siif hojii wanni argamu ka biraa hin jiru. Ani yeroo sanitti siimeetiin jira. Nama oowwee bilbilee miira keessa seenee sitti dhufe akkitti wajjin haasawaniitu hin jirre. Yoom kana siin jees ka biroo jetta. Kana juus ka birooti. Naaf galuu dide bas siifoon siifuma duraatii maal taatee ani waanuma biroo kaa waan waa sitti hasaasee natti fakkaataa jira. Garuu yeroo sanis yoon sitti himes akkana akkana yoon siin jee ati nama oowwee lolaan natti dhufee akkam jeetii wajjin haasaa kanuma wanni biroo hin jiru. Amma ammoo na dhageeffadhu. Sagalee sanii fi suuraa sanatti agarsiistee maal na tasgabbeessine? Kana ganarratti cuftu. Mee maaliin of biraa qaba? Miseenjera isa kanii nan hin qabne qabdaa? Yeroo sanii miti. Miseenjarri harka kiyya jiru kiyya kanumaa fi ka ani hin qabne qabda. Maal taate siif hoyyee? Mataa na dhukkubsin. Mataa si Maal dhukku. siin jedha mataa. Bakka yoo natti agarsiiste natti agarsiiste natti agarsiisuu baannaan anii fi sii walii haasa'uu waliin deemuu hin dandeenyu ammaan booda sitti. Maaltu kana fide? Suura sun dhufetti. Uff, maaltu kana fide siif hoyyee? Haasaa akkamiin dhuftee yaa siif hoyyee? Situ kana fide. Naa tasgabbaa'e. Naa tasgabbaa'e akkanaa miti dubbiin akkatti hin jirtu siif hootiyya. Wanni akkasii hin jiru. Jireenya Har'a ree kanuma birootus natti bu'ee jigaa siif hoyyee akkanaa miti maal taate? Dhugaa sitti himaa jira bara. Anis dhugumaan sitti himaa jira siifoo tiyyaa humta akkana bira hin jirtu ani siifoo malee waan of biraa qabu hin qabu kana hin shakkini na amanii numaaf kee numaafuma duraaniiti atillee siifoo tiyya tanuma duraanii naa ta'i maaf waan hin taane fudhattee natti hin dhuftee naan loluu barbaaddiree moo Amma mataa na dhukkubsin. Bakka narraa deem bakka bilbiluma keetiyyuu bakka narratti hin dawwalin. Bilbilumaayyuu narratti hin dawwalin ishee bakka erganatti. Uff. Narratti cufatti. Bilbila irra cufatte. Egaa siifoon bilbila irra cufattee jirti. Aariidhaani miseenjara irratti osoo wal dubbisaa jirru suuraa takka miira keessa seentee na agarsiisi naan jette anis hin agarsiifne kanarraa ka'ee miira keessa seenuun bilbila isiillee narra cufattee jirti. Inshaallah rabbi haa sirreessu isiilleedha hin qabu. Siifoon ta duriitii miti har'aan tana. Egaa wanti biroo tana bira jiraattee isiin akkana godhattulleen baay'ee waan jirtu. Inshaallah rabbi haa tolchu. Bilbilallee na jalaa kaasuu diddee jirti. Itti godhee itti godheetiin dadhabee jira. Maali waan juufaan dhiisu wallaaleen jira. Siifoo. Aarumaa fi gaayii waan nama mufattee fi kana dalayde. Inshaallah rabbi haa qabbaneessu.